Harka fuunee kam jirtu kabajamtoota daawwattoota JMN amma immoo dabaree odeeffannoo ispoortii irra geenyeerra. Odeeffannoo ispoortii kan isinitti himan isanii cannaqaatii haga xumuraatti waliin tura. Taphoota liigii olaanoo Oromiyaa Ramaddii A fi Ramaddii B liigii olaanoo Oromiyaa guyyaa kaleessaa isteediyeemii magaalaa Sallaa fi isteediyeemii magaalaa Roobeetti gaggeeffameera. Qabxii taphoota liigii olaanoo Oromiyaa Ramaddii A guyyaa kaleessaan isteediyeemii magaalaa Roobeetti gaggeeffameen Mattuun 1-0 Harbuu Culullee yoo injifatu, Diimtuun 1-0 Ambuyyee akkasumas immoo Ajjeen Ammayyaa 0-0 qixa ba'uun Sanbituu fi Limmuunis 2-2 qixa ba'uun qabxicha qooddataniiru. Qabxii taphoota Ramaddii B liigii olaanoo Oromiyaa guyyaa kaleessaa isteediyeemii magaalaa Sallaatti gaggeeffameen ammoo Sirtiin 4-1 Garba Gurraachaa yoo injifatu, Sireen ammoo 3-2 Ali injifateera. Akkasumas ammoo Deeksisiif Jajuun 0-0 qixa yeroo xumuran Asallaa fi Giddaa Ayyaanaan 1-1 qabxii qooddataniiru. Odeeffannoo keenya biyya alaatti yeroo dabarru taateen Pirimeer Liigii guyyaa dhumaa kaan gaddaan kaan gammachuun geggeesse. Pirimeer Liigiin Ingilaandii kan bara 2024-25 tapha kaleessa sa'aatii wal fakkaataatti taphoonni 10 kilaboota 20 hunda gidduutti taphatame goolabameera. Muuziqaan Anfiild irraa dhagahamaa ture Richiitiin halluu diimaa dirree sana ule sagaleen gammachuu golee arfaniin dhagahamu dhugumaa dhamaatiin waggaa guutuutti cichanii hojjetan kun namaaf mala kan nama jechisiisudha. Taphni afur osoo isaafuu shaampiyoonaa ta'uu isaa kan mirkaneeffate Liverpool qophii addaa dirree isaa Anfiild irratti qophaa'e irratti waancaa isaa 20ffaa fudhatee jira. Tapha guyyaa dhumaa kanaan Liverpool Crystal Palace waliin 1-1 walqixa yeroo xumuru Liverpool goolii ittiin walqixa beekan lakkoofsise ammoo Mohamed Salah yeroo ta'u taphataan lammii Ijipti kun Premier League kan bara kanaa irratti goolii 29 galchuun kophee warqee badhaafameera. Liverpool taphoota afran darban jechuun erga shaampiyoonaa ta'uu isaa mirkaneeffate tapha tokkoyyuu hin mo'amne, lama mo'ame, lama immoo walqixa xumuree jira. Mohamed Salah goolii kana galchuudhaan alatti kubbaa goolii ta'u 18 mijeessee kennuunis bara kana kan isatti dhiyaate hin jiru. Kanaanis taphataa bara kanaa jedhamuun kan badhaafame ta'uu BBC'n gabaaseera. Bayer Leverkusen leenjisaa haaraa muude. Kilabiin Bundesliga Jarman Bayer Leverkusen leenjisaa haaraa Xavi Alonso bakka bu'uuf muudee jira. Bayer Leverkusen leenjisaa lammii Niizerlaand Erik ten Hag leenjisaa haaraa taasisuu isaa daqiiqaa muraasa dura beeksiseera. Leenjisaan ganda 55 Erik ten Hag leenjisaa Bayer Leverkusen waliin kontiraataa waggaa 2 mallatteessee jira. Erik ten Hag erga Manchester United gadhiisee booda hojii isaa isa jalqabaa ta'us beekameera. Odeeffannoo keenya xumuraatiin Klopp caalaa Sloot waliin tonkoo natti toleera jedhe Mohamed Salah. Taphataan sarara fuulduraa Liverpool Mohamed Salah kontiraataa Liverpool waliin qabu haaromsuu yoo baate gara Saudi Arabiyaa deemuuf murteessuu isaa ibsee jira. Osoo kontiraataa koo Liverpool keessatti dheeressuu baadhee gara liigii Saudi Arabiyaa nan deema ture jechuun Mohamed Salah ibsee jira. Waa'ee Kloppii fi Arne Sloot gaafatamee kan ture Salaan Klopp akka amma Arne Sloot natti dubbate kana natti dubbate hin beeku jechuunis dhaga'ame. Waan nurraa barbaadamuu fi galmii maal akka ta'e kallattiidhaan dubbata jechuus dubbateera. Itti dabaluudhaanis Jurgen Klopp caalaa leenjisaa Arne Sloot waliin hojjechuun natti tola jechuun Mohamed Salah dubbateera. Baalaandooriin waan baay'ee qaba. Waggaa jalqabaa kootti akkan isa caalu natti dhaga'ame. Garuu waancaa tokko illee hin injifanne. Bara kanas akkan injifadhu natti hin dhaga'amu jechuun Mohamed Salah dubbatee jira. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa odeeffannoowwan ispoortii kana gammaatti ture qophiilee waliin turtii gaarii.